Leenca tokko maqaa ustaaza keenyaatiin leenca tokko darbaa uummata kiyyaa. Barreessaati. Zeelii irra galchaamu tana. Akkaawuntiin kun haa guutu. Haya haya. Ispaartaa ol naa darbitaa. Akkaana jala galtaa ol darbi. Anayyuu maakii yelaal akkana coraa kootti nan Maaliif mul'ataa jira. deebii qaba naa mana? Hayyee. Naa mana. Isin jennaan sa? Naa mana. Naa mana. Falaas. Abdii rabbi sittaa godhu. Abdii rabbi sittaa godhu. Rabbi abdii sittaa Leencuma godhu. leenca buuse. Galatoo. Allahu Galatoo Akbar. wallahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni turte Maashaallah. Thank you Sparta. Sa'aatii kanaa namni leenca kennitan, namni abaaboollee kennitan, namni asirratti ijjitanillee ulfaadhaa galatoomaa muraada keessa rabbi haa ga'u. Wallaahi baay'ee tokko isinirraa gammade. Asumaan ammoo maakii maqaan Malikaadha. Malikaa jedha barreessaa hundi keessanuu Malikaa jedhaa ni hadha. Sheekha, sheekha malikaa sirraan fudhattu malikaan tun maqaa baadiyyaatti fakkaataa niin beekaa hin fudhattu laguma haa jirtu malee amma. Kiwiin sanuma jijjiiraa fi kaa. Kiwiin illee Isin amma keessatti maqaa baadiyyaa kana naa kannani jetteetti wanni jechu jirti. No, Malikaan siin taamu. isin sadii murteessitan anaatu akkaawuntii isii irraa fuudhee itti barreessa bartuma barreessudha. Feetu hawwaatu iddoo gizee waaman asirratti akka uummanni. Jazakumullahu Malikaa jettee qoota hoggaa Baay'ee tokko gammadee sagantaa keenya akka itti Hunda fufetti isaaniitu fooloo godhaa. garuu waan ani hin seene addaan 2 miliyoona hin arganna jedheen seene maal jennaan Alhamdulillah. Waan taphootatu ture ajaa'iba seenaa hojjetan. ammallee torbee hadhaallee hojii irra turree achi as illee hojjetaa turree fi laqiiqaa torbee hadhaa yooma san hin nadheeree leenci dhibbaa sun hima dhufe. Amma carraa Leenca naa dhibbaa kanaa san kan nasiibsadha. Kanaaf inshaa Gargaarsa uummata Oromoo hunda irratti hirmaatanii borus ni hirmaatanii ganas ni hirmaatanii kanaaf hundi keessanuu follow akka gootan kabajaan isin gaafadha. Hunda isaaniitu follow godhaa. Galatooma Nasraa dubbadhu amma. Leencuma sadii irra kaayamee namni illee dadhabee sa'aatiin illee hin deeme leenca Eega sadii. namni kun Yookaan ustaaz Hamza mana qabbaneessina. Anatu puus godha Nasraa irraa kiisii qaba. Gaara mul'ataa. Allahu Akbar. Garbaan gaara mul'ataa. Gaara Dhufa kinoo laal mul'ataa gurbaa ilaala Oromooti. baate. Ya Thank faamiliin you. Nasraa Nasraa isaa alfachiisan. Almost 5 minutes ennee turre iyyuu durallee dubbannee turre. Faamiliin Nasraa uummata illee xaarsu namallee dadhabsiisu. 100,000 kana guutuuf daqiiqaa 2 3 caalii isaanitti fudhatu jedhaa ture. Naamanuu diddarree mariitanii amma laal. Really? Kun dhugaa dirree jirudha. Allahu Akbar. Oomanii Oh laal. my God. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ani isiniin jedhee ture. Harree buyyoo. Tiktookuma maqaan isaa. Thank you. Tiktookii jira tokko jira Nasri. Ha? 45,000 tokko jira kareefuu maakeen harka Oh. nasiise tokko. Ara qoma dhaattee gateettuuf waa jedhan. Lakkaay akka keessan lakkaay akka rabbi godhe. Yaahoo sorry alle bakka sargii jira si abar lakka jennaan aadaa bakka deeggarsaati. Hayyuu ijoollee keessi soolle jettee Oromoo yoo mammaaktee Hamzaa kiyya. Dhagee. Eh. Baba, thank you. Maqaa Nasraa Ibro, Gursumii. sin deebisa isa Leenca abbaa biyyaan tokkootu galchaayaa. nurraa Si deebisa. hafe. Leenca tokkootu nurraa hafe lama. Leenca san madhachiisi jirtu. Leenca tokko akkasuma dhoofsitu afur afuran. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Abarra rafee uba. Tooree jirtaa? Hedduu lallabaa ture sagaleen taatu na dhukkubdee koofiyaan taatuma tan oowwite hedduu dadhabee achumaa inni dhufa jee fiqee kutee irraa ciisu jira. Dhiifama naa godhaa wallaahi. Hayyee amma ni rakkoo inni doktora. Ambari. Qabte Ambar waan gadda. Ee wallaahi amma koofiyaa firraa qabu. koofiyaa baafatte. Ee matan oowwiteetiin firraa baase doktor wallaahi. Laa ilaaha. Sila amma ati Har'a haa yeroo koofiyaa tan kana akkatti firraa oowwuu ni baaste. beeytanii migaa. Dhaggeeffadhu Hamza. Doktor bari isin mukayyafa qabdu bar ooli akkaamaa jira nu bira. Yoo Woo ati maaki. keeppii kana firraa baastee. Nu mukayyafa hin qabnu bar maruu haa Ani ni guchisiisa. Nasri. Yaa hafu har'a dhiise har'aa fi sagantaa biraa Hamzaa keenya nu qaqqabe. Marraa ganaa Allah Hamzaa nu fuudhe. guuchifne malee wanti xiqqoo tanaa jee koofiyaa mataa birraan baasan. Abboo Hamzaa keenya nu fuudhe rabbiin rabbiiti nu fuudhe. Baasta. Ee wallaahi waada seenanii hin fuudha. Jarri addee miiliyoona 3.5 qofa waan guddaa miti. Awwal bu'aan baastu seene. Halo. Laamaan godhan kaa uummataan nurraa dadhabee fiddee bara. Maal jedhan? Nama dhageenye Maal hundatti jettan sila? wanni waraabbiirra kaayyadhaa sheer godhaa sheer godhaa daddafa. Viidiyoon bahi dura. Hamzaa jibbaanan. Koofiyaa ofirraa fuudhee ta'a. Ani 2,500,000 guchisiisaa itti makkee. Maal jechuun? Maal jechuun? Ofirraa fuudhii taa'ee jettee. Amma dooktarri ala kaa'atu qoy. Silaati maqaa isaatii 500,000 guutaa. Ali Mangisti. Marcos! Jazakallah khair. Galatooma ulfaadha. Wallahi leenca takkeen argadha. Marcos galatooma. Yaadeen beeku. Ni harkatti. Aboo as dangixoo yist. Inni alaasaku wallahi aduun dhiite ka dhiite. Amma inni leenci ni dhufa. Dhiite aduun dhiite. As dangixoo yisti. As dangixoo. Asliitiin haga ammaan tanaa dadhabee taa'ee du'ee qalbii isaa cabsina saadii. Madda! Thank you so much. Thank you madda ko. Rabbi mataa kee irraa qabu. Laamu dhugaa akkasii. Mi'a khairii. Kun olaal kamaal isin jee. Iman! Thank you so much. Billahi rahmaan rahim. Maal isin jee? Thank you so much. Thank you wallahi. Thank you. Thank you so much. Ijatti moonumaatu arga. Thank 15. Waan qabne harka keessanitti haa darbu wallaahi dhaasa. Hattaa nama ababaa darbu. Sparta! Mangisti. Thank you so much.